dadhabbii ani waan hin jedhu ati xiqqoos turuutu sirra ture heerumtee deemuun siif hin malu ture akka sana fidhate heerumuun siif malu jetta maaltu naa malaree mana haadha kee taa'u mana warra kee taa'u siima sana fi akka kee arginu mana koo yoon taa'is maanni amma geen sana fi ta'e heerumuun siin ta'u jechuun waggaa hamma kana teenye heerumuun siin ta'u sana fi taate jechuun maal jechuudha ganama silkii galgala silkii guyyaa silkii utuu mana haadha kee teessisee oolata barbaade qoy amati riba kaadamti maal jechuu barbaade qoy maal tankabakabuna naan ankabakabdu rafaa damti odoroftutti bishaanis itti naqamoo bulluqas itti misaa manya damona misaa hirriba keessa jirte ishi hirriba kee asi kaasee si amma yeroon kun bunni eessa jira iddoo silaa yeroo ka'uu buna barbaadan laaqaa nan barbaada astaa nan eegu ati silkii Astaa'emu erga taate fuula dhiqattee maal jetteetu naqa erga jettee si dhiyeessa katama magaaladha barganaan hojjedha seete ganaan distiirra kaaseete ganaan maal godha seete waan hunduu qophaadha fiduudha bar gadi fiduudha heerumuun siin malu dhuga heerumuun tasuma siin malu tasuma maalaa goonurreesh heerumuun erga naan malleesh wayaa nanan biraa fussu nama dafin antaan kaaka na wajjin kan deemu sila maal kan taatanii si war dhiira bara kanaa mukaan kunuunsamta maal kan taatanii dhiirri ni duriiyyu sittani ma dhaggeeffadhu dhiirri ni durii mana isaa sirreessaa mana isaa jiraachisaa dafqee qotee inni baadiyyaa qotee maal godhee mana isaa jira inni magaalaa immoo dhiirri durii jechuudha abbaan manaa durii jechuudha inni magaalaa immoo daldalee inni hojjetu waa fedhe hojjete mana isaa hunda jiraachisa amma erga dubartiin ofii ishii waan hundaa ofitti fudhattee itti gaafatamummaa fudhattee dadhabdee asiin meeshaa fidde achiin fidde maalum kunuunsuu maaliif barbaachise kana jala maal sii godhan maal barbaachisee jedhe maalan sii godhan kana jala akka nama tokko seentee nyaattee baatee kana bakka akka dabba hojjetu eenyu kan hojjetu dhiira bara kanaamu hojjedhee fidaan jiru an hojjedhu fidi malee dhiirri bara kanaa hundi keessanuu tokkuma hin hojjetin ati hundi keessanuu tokkuma kana booddee hojii dhiisa dubartiin ikkoo gaafa hojii waa gabii wayii argachuu jalqabde mataa dhiiraatti daraarti kanaafidha mataa koratti daraaru jiru dhiisi hojii kanaa booddee amma hojicha nan dhiisa kaasan jalqabe san hin dhiisu haa kanaafidha ammani hojii argadhe jennaan immoo takka monaa darbee mana kana kiyaa baheen hojiin argadhe hojjetaan ta'e kanaaf inaaftee sofarra guuttee taa'uu jalqabe sin dhiisa malee hojii hin dhiisu na dhiifta bakka ani amma iddoo hojii kana jalqabde sofarra guuttee taa'uu jalqabde erga namatti dabalame ergan ganama bakka akkuma nama kaanii natti tolee borsaa koo qabadhee hojii koo seenii galgala bahuu jalqabe ani sammuun koo fireeshidha Relaxi, nama tan dabalame ka iddoo namaa dhoodha dur asuma keessa iddoo hojii kana jalqabde soofaa gubbarra bahuu jalqabde bakka dukkaan sun yoomsitti natti nama tan dabalame dukkaan sun yoomsitti hinaaffaa kana kaate miti dukkaan waanuma duubatti deebi'ela sir irsummaa kee dhiisa beektamti irsummaa kee dhiisa malee ani hojii dhiisu bakka ati heerumtee deemuun sirran ture mana ayyoo keettafuu sirra ture sir uumaa gochuu gaafa damoojii tokko ta'e otoo nyaatiin utaaltee soofarra baatan ukkulii ta'uuf dursi gadachuudhaan argite durumaachi teessan na eegda ture jabanaa jala teessan na eegda turte jabanaa jala duri si gad amma garuu hojii argannaan jabanaa jala teessan na eegda ko beekta kana dubartoota baay'ee kan duubatan bise kana beektamu beekta bakka amma of argeera amani beekeera of argeera jabanaa jala teesse iddoo hojii kana jalqabdee utaaltee soofarra baata yeroon suutee ika maanan go'a ka suutee ika maxxarifatta ganaa no hojjetamne jetta iddoo hojii kana jalqabde maarre kana faqa isheen kun maal jedhan jenne ati maal jetta durii niitii moo sarraatenyaa dhattee na ilaalaa turteeti dur niitii moo sarraatenyaa taatee naan kaba turte amma garuu bakka akka duraa miti bakka akka duraa miti akka duraatti na yaadi nama ta'eeran hojiis qaba
qixxee kee jiraachuun qaba. Akka durii miila si dhiquun, akka durii akka sarraatenyaa ta'uun, akka durii mataa gadi cabsachuun hin jiru. Bakka qixxeetti jiran. Waliin mari'annee jiran. Walii gallee jiran. Humaa waan mataarra na baate anatu murteessa hundaa jettuu hin qabdu kana booda. Si wayya. Walii galle yoo ta'e hin deemnu. Hin deemnu taanaanis ani iddoon deemu qaba barbaachisa. Akka durii hin jiru. Iddoon deemu qaba. Dur. Iddoon deemu qaba. Hojii qaba iddoon fedhe deemuu hin danda'a bakka hafeenni durii ni dur saa 24 hojjettuu kee na godhattee niitiis na godhattu hin hafe. Amma eessa ta'uu barbaaddu? Amma immoo qixxee beektamti qixxee. Amma qixxee. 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 Niitiin taatu. Qixxeedhaan jedhe bakka qixxee beektamti afaan Oromoo. Qixxee moo niitiidha? Ukkuli. Ukkul. Ukkulii moo niitiidhaati? Kanuma na amane. Amma uliin kee kanuma irratti. Niitii ta'uyyuu mirgi koo eegamaadha bakka kana booda. Qixxee moo niitiidha amma? Niitii ta'uyyuu hin jedhe. Qixxee moo niitiidha? Amma waan akka nama machaa'ima irra deddeebi'aa oolfaan. Angalle kaa dubbiin kun. Sii gala. Suuta jedhee sii gala. Maal suuta inni gala? Niitii moo qixxeedhaati? Qixxeedhaa jettee. Haadha manaadha. Garuu akka durii ni gadi na dhiittee na bushitu atumaan beektu golatti deebiinaan jettu hin jiru barri isaa hin hafe barri naa dhufeera amma an hojjetaadha hojii qaba waan hundumaa guutuu nan danda'a kana booda bakka akka durii mataa dhukkubsadhaan gadi deebitee ma yaaddamte gadi deebitee ma yaadda bakka dhiira bara kanaa moo isin harka keessa gashannaa maal jenna bakka heerumuun si malee deemuun innaa maaliif na buuteeree akka hin da'uuf miti turee ijoollee jechuudha kan ijoollummaan fixanne bartee. Kanaaf utaaltee soofarra tulamtee teessa? Eeka turuu qabdachummaa jechuudha ree. Nama kabaju kaa ibsan kabaju nan kabaaf qabdu. Amma na caqacaquu dhiisiti gara hojii kee iddoo deemtu deemu. Nyaata fiddaman fiddamu? Nyaata galgalan sii fida amma sa'aatii kana nyaata maal jechuudha amma sa'aatii 11dha maali nyaata yeroo kana nyaatamu? Galgaluma nyaatamu. Yeroon beela'uun nyaadha malee kaalkuleeshinii keetiin hin nyaadha? Eeka hin hojjetamne osoo wayitii. Maal gootamuun? Maal dalagda? Reefan gala sa'a 9 hin galeen hojiirra. Maal akkati galtee tuulumte sa'aatii 9 hin galee amma kanatti immoo maalan hojjedhe sa'aatii reefan dhaqi ilaali kun reefan jalqabe. Akka galteen tuulamtee as teessa. Kajawwe walitti xaxamte tuulamtee soofarra teessa. Ana akkamittiin kun akkanumaa fan jedhe kun yaaddu kaa yaadni si dideera yaaduu diddeetta. Kana darakinni reefan jalqabaan jedhe kunoo dhaqi ilaali hojii amma dhufee sa'a 9 dhufee amma sa'aatii yaaduu ganaa reef jalqaba waa baay'ee sirreessee ilaali amma hojii otoo hin taane yaaduu ganaa jalqabda jechuudha nan caqacaqii bakkaan amma hojiirraa dhufa akka keessa amma nyaata naaf fidi kai hin hojjennee jedhe maal goota ree mana kana ganaa na hojjetamu waa'ee dhirsaamniitiif hin dheerabba yeroodha niitiin dhirsamu niitiidhati natti meeqaa niitummaan kaanneeni niitummaa niiti taanaan garuu ilaa afincaa keensi sirreessa nyaata daftee dur sirreessite amma waan sirreessitu hin qabdu akkam dura wal qixxeessite kana booda wanti sirreetu hin jiru yeroo isaa eeggattee nyaatta kanu laakki umaa an hojiirraa dhufee hojii hojjechaa dhufe bara namallee na qixxee taatee dubbachuu hin dandeessu ati na qixxee teessee dubbachuu hin dandeessu yeroo ani achi goraa as boo ati achi saayinoon kuchinaa seenuu sirra ture maali nan baqadhamoo nan saalfadha na salphachuu sirra ture na kabaju sirra ture baay'ee soofarra utaaltee soofarra waan akkasiin baay'enne garuu baay'enne situ baay'ee sekko tuulamtee soofarra hin teessu sitti meera irraa booddee sin argu irraa booddee as soofaa kan sin argu eessa taare achi gola achi ishee kan ishee kan argitaa ishee kuchi ishee duka achi ishee irra taa'u sirra har'a silaa waa malee miti kanatti golatti galtee ciiste maal moo hojjetaa ooltee dhuftee ciiste waan barbaade hojjedhe maasiif waan barbaade akkamitti waan barbaade hojii oolee dhufeeni nyaata qopheessinettee na caqacaqqa ofii keemmoo iddoo barbaade oolee jetta ani kod dhirsa taatuyyuu maali dhareetii gooftaa keeti natti deebistaa lakki maal godhure natti deebistaa na reebu barbaade sinarra gali gola gali mani kee gola kichini kuchina waa malee miti haadha siin galuu didee rakko maaltu naa gala sii galuu didee maal naa gala na barichi barakkootidha isheedhaan kira
Sikan soofaa kanarra lammata kan ba'an. Kan iddoo. Soofaa na dhowwitamu. Eh. Maali jaateef soofaa na dhowwita? Iddoo ukkul na wajji ukkulii jalqabu dubbachuu jalqabde soofaa kana ta'uu jalqabde na wajjin garma na tasaaffatu jalqabde. Ila kanaan kee dukka kanaan. Si galeera. Amma si galeera anje. Naan galu yoo. Si gala. Waan akkasii. Giddii si gala. Injiru durii Giddii. durii kanarra na teessisaa turteetta. Amma garuu sa'anii hojii ta'e achi wambariis akkana naannoo irra taa'u jalqabe keessa kanarra taa'i jechuun Irraa si buusa. hin danda'amu. Yeroo nani biira kee ufu wambarii sanarra kaatee na teessisuu baannaan gaafas immoo biiroo gaafoftu immoo sin beekuun jedhan. Sin beeku. Wambarii la sanarra kaatee na teessisuu baannaan. Amma dhiisu biiroo ergiin galee akka durii miti. Wambarii naannoo sanarra teessee ija kee argina nan jechuudha. Maali jaateefi? Jaarsi koo dhufettee ka'uu sirra jira. Mootummaan na qacara immoo jina kaachisuuf immoo badasi. Badasi. Irsummaa kee haasawanii waan akkasiin jiru. Yeroo biiroo sana wambarii sanarra teessee nan eegi. Achi lafa teessa. Yeroo biiroo sana yeroo nuus kaateeti achi dukka xiqqoo ishee teessa. Maali kun? Wambarii irra teessee sin Kun hundumaa anarratti silxaana battaa'e. Ofii koo si tabaasise. Asiin si ga'e. Silxaana kan irratti agarsiisu. yoo barsiiste hooree sila akka inni silxaana qabadhu miti kan na barsiiste. Iddoo si soofarra taa'u jalqabde kaa hojiin anaan na didde nama horkatte. Nama horkatte. Bakka Kanaaf wambarii sanarra teessee sin argu. wal dhaggeeffan. Innan hamma kana si tajaajilee waggaa hamma kana si tajaajilee gadi jedhee si tajaajilee hin ga'u. Ganzaba kooti. Ta'uyyuu ganzabuma keetiin maallaquma keetiin tajaajila guutuu sii kenna dhaggeeffadhu. Haadha karaa tokko haadha manaa keetii hojjettuu keetii waan hunda keetii kana hunda danda'ee mucaa sii ta'ee kana hunda danda'ee baradhee amma immoo dulluma keessa sa'aatii kana keessa waan ina yaadatee wambarii yoo naa kennu wambarii sa naanna'u akkana naanna'u yoo naa kennu Anatu itti ama'ee yaasiin. silxaana yoo naa kennu Anatu itti ama'ee yaachiin si geessiseera. maaliifan barsiiseedha moo ina affasi qabadha maaliif nama taatidha minna manaa dhiqaa haftuudha Ilaa dhageessa. Wambarii tashkarkaarii sanarra jechuudha. Anatu barsiise. Likki yeroo na agartu amaatii koo waan ta'eef irraa kaatee anatu achi ta'a nama fuuldura. Otoo namni argu anatu irra ta'a. Ichi dhaggeeffadhu. Kana booda jechuudha hundaaman yeroo qabu humaan qabu hojjettuu sii qacara. Nyaata kan sii qopheessitu bakka amma gochuu hin danda'amu yeroodha waan ta'eef hojiirra hin jiraan. Hojiirra jirta. Baay'ee garuu seeneefuuf Ishee soofaarra tuulamte teessu. Bela anana caqacaquurra amma ji'a tokko reefuma qacarama miti ji'a tokko miindaan kun naaf haa ba'u hojjettuu sii qacara yeroo barbaadetti nyaata yeroo barbaadetti Anama waa'ee hojjettuu otoo hin taane wambarii naannoo sanarra otoo jikoo si arguun teessu. nan caqacaqin Otoo jikoo si arguun teessu. Wambarii sanarra yeroo dhufu kaatee dukkaarra duqqe kunuman ta'a arginu wal. kunuman ta'a Boorsiin dhufa miti ani biiroo kee boorsiin dhufa biiroo kee yaadadhu siin dhufa boor ganama biiroo kana yaadadhu akka kana bartu nan barbaada.